baga bara 2015 nagaan geessan televizhinii immoo qophiilee barsiisoo fi bashannansiisoo akkasumas hawwatootaan qabatee gara keessanitti dhiyaataati jira. Kun qophii tumsa mo'aati. Ani ayyaana bilbila cufadhee na oola jechuudha. Na jiraachiseera. Boru mana nan ijaarradha. Namoonni sadii musliima keessaatti kan isaan amananii namoonni tokko immoo ortodoksiidha. Baga bacaqee dagannaa dabartanii boqaa birraatti dhuftan isin jechuu jaallanna. Hordoftoonni televizhiinii immoo hundumti keessan. Baga geessan baga baraa baratti ceetan isin jecha. Ayyaana gaarii. Fulbaana tokko bara 2015 qophiilee barsiisoo bashannansiisoo akkasumas hawwatoo ta'aniin nu eeggadha. Filannoon keessan televizhiinii moo haa ta'u. Barri 2015 bara eebbaa kan nagaa kan gammachuu kan eebbaa akkasiniif ta'u hawwii keenya ibsina. Ayyaana gaarii.